Maakiin tun jajjabduudha gaa. Obsee. Eessa na laalte garuu? Ana laalte bar. Akkana siin jaan. Obsee gaafiin tiyyatan duraa obsee ibsuu abbaa mana keetii jechuudha. Isaa fi jeerii eenyurra jaallattaadha? Jeerii miti. Dhimmoota kanaa miti. Takkaa hin agarree garuu inshallah like amata dheeraaf siimee ture barbaadu ture, by the way argadheetin jira. Asumattu amata dheeraan barbaadu ture, wallahi hedduu like abbaan kiyyaa Yaa hedduu. 2020 du'ee ture. Amma 2025 amata 5 almost. Akkuma jirtu akka obboleettii musliimatti salaataan isiniif dhaaba. Yaa salaatii kun yaa durallee like namatti ni jabaataa. Ammallee gisee periodiin dhalatti dhufee osoo ofirraan dhiqeen baatitti ati dhalaan irra hedduu ni itti jabaata. Egaa dhiigichi dhufee dhiiga san dhiqatti salaata sanitti dhalaa irra hedduu salaata dhorkaa. Garuu sheexaana ofirraan haaraatii kaatii. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafiin ammaaf naannaan jetti. Ani gaafiin kiyyaa gaafiin tiyya. Obsee fi Ifrahaan maalii fi akka duraanitti wajjin nuuf dhufuu dhiisanii? Tanuma akka naaf gaafattuu abdiin qaba, hedduun isin jaaladha jetti. Kulleen hedduu takka isin jaalannaa. Deebisanii fi Deebisanaaf. Irraa deebistu, Ifraan deebistu. Ayee deebisaa. Deebii gara Amma deebisa deebisaan harree Frankiin namootni amma deelikki deebisaa dafaati. Na obsa deebisee akka dhugaa. Ayee maali haaluma jiruuti fi batti bakka achi nu namuu fiffiiguu eegalee sanuma malee hamtuun takkalleen hin jirtu, walitti hin mufanne, alhamdulillah rabbil alamin, nagaa walitti qabnaa. Nagaa walitti qabnaa. Takkas Wal quba qabnaa. Waliin lolle, yaa. Sagantaa wayii yoo jirtu waluma bira dhaabbannaa, yoo natti hajamte yoo walitti hajamne ni jirra, garuu ta viidiyoo tana like ni beektaa, namni viidiyoo argeetti amanuu qaba akka namni wajji jiru. Wallahi busy taane, isinillee pangaanii galtee, anillee isniidha anfaan. Naggaadees taatee. Ee naggaadee taate. So asli pangaanii dhufee isaa wajji viidiyoo waraabuun gaara guddaa takkanatti fakkaate. Sanumaa fi khayrii qabna, garuu like saa sagantaatti wal bira jirraa. Haajaa Anis mana jijjiiree siin waama osoo hin jedhuun kun har'a keenya jechuudha. I'm sorry. Thank you. So mara kun qabu sorry. Garuu nagaa qabna, galatooma garuu waan nu gaafattanii. Like viidiyoo kiyya jalatti ni gaafattanii. Yaa jaalala keessan ibsachuudhaaf hedduu takka galatooma, garuu nagaa walitti qabna. Alhamdulillah. Amma ni deebina inshallah isiniif jecha. Deebina. Time qabannee, yaa time tolfannee isiniif jecha wallahi ni deebina. Maaliif viidiyoo takka yoo ni post godhee Gisee obseen mee obsee maal maaliif faddaa baddanii. isiin onarra dawwaltee viidiyoo yoo ni post godhe namni wanti si gaafate maali? So, yeah. Yaa waanuma wal biraan nu jaalataniif waan biraa miti, hedduu takka galatooma. Inshallah amma booda deebinee dhufna. Inshallah, yaa. Ni dalagna. Mooraaliidhaan. Gaafii deebii kiyya kun sababa isiniif haa ta'u. Yaa inshallah. Inshallah. Akkana isiniin jenna, hordofaa fi kabajamtoota kiyyaa, wallahi anilleen hanqaadha harkatti yeroo qophiin takka jirtu, yeroo haajaan jirtu, akkuma nama gizee hunda yeroo hunda wal arkutti, wallahi laazimu relationii isaanii jedhan isa. Walitti dhiyeenyi isaanii. Walitti dhiyeenyi isaanii akkuma yeroo hunda nama wal arkuu, akkuma yeroo hunda nama wal wajjin jiru, Wal quba wal bira dhufuu, wallahi akkasuma gizee takkitti wal arkan jechuudha. Story duraanii yaadatanii haasawanii, bakka si'uu quban qaban achi waliin bahanii haasawanii gammadanii hoflanii uummata akka jidduu hin jiru. Garuu gaa nama takka gizee wajjin agartee ammas deebitee dhabdee hordoftoota gaafii tahaa. Gaafii teessan isiniif deebite jeetiin abdii qabaa. Akkas isi bichaa miti bar, anuu na gaafachuu jiraniiti. Ayyaa obsee, ayyaanii obseen eessa daddaan badannaan jaan, garuu isiin ammaan tana busy jirti. Akkanaa isinin ja'a. Mi'eeffattee bara. Akkanaa isinin ja'a, hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan kiyya hedduun isin dinqisiifadha. Gaafiin koo obsee yoom ibsuu bira deemtaa siin jira. Inshallah. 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 Yaa. Du'aayii godhaa inshallah. Du'aayii godhaa. Akka Rabbiin yeroo gabaabatti ibsuu Ee bira wallahi isii onneen na geessu. dhukkubuu jirti. Du'aayii Du'aayii teessaniif godhaa. yeroo hundaa ibsuu yaadee yeroon ibsuu yaadee naan jechaa olti. Onneen na dhukkuba gizeetta bishaanuma qabbanaan geetteen godha. Du'aayii godhaa fi wanni du'aayii caaltu. Ee wanni du'aayii caaltu jiru, du'aayii godhaa Inshallah. fi jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hedduu takkaan isin hunda keessanuu jaaladha. Waan bareedaa nuuf fiddanii. Galatoomaa. Gaafiin tiyya takkaffaan, Ifraaha fi Obsee, Ummu Afnaanis waliin isin arkuu hin jiru, maaliif addaan baddan? Obsee, maaliif nurraa baddaa sinjaan deebi'uu qabdaa? Gaafiin kiyya kan carraa kana naa kennuu keessaniif galatoomi. Gaafii kiyyaaf carraa kana naa kennuu keessaniif galatoomi. Addaa hin banne. Namoonni jiru ni beektaa, biyyi tun namoonni achi carraaqataa namoonni jiru jala waan deemuuf YouTuberraa banne malee nuti addaan hin banne. Lafa jalatti ol quba qabnaa, ammoo garuu viidhoo teenyee wajji waraabuudhaaf sammaaf banne malee numa jirra nuti. YouTuberraa nu YouTuberraa hundarraa. YouTubuma guuturraa bannee. Nuti addaan banuu osoo hin taane YouTuberraa banne. YouTuberraa bannee. Isinillee YouTuberraa baddanii jirtan. Koottaa. Gara TikTokii. Everybody tap the screen. Isin barbaachisan jettanii isin. Yeah, everybody tap the screen deebitan isan. Namuu mataa isaatiif famous tahee badee, isinillee duraan nu hordoftanii amma famous taatanii jirtanii. Imagine bakka sana amma argite wallee. So akkasii Oromoon hundinuu akka famous taatanii feenaan jaalannaa. Maaliif, artiin teenya guddattee babal'attee guddachuu qabdi. Isin hundinuu dandeettii teessan, talentii teessaniin Hin dhuftanii waan dandeessan, waan comedy dandeessanii, waan dandeessaniin as baatanii talentii teessan mul'isuu qabdanii. Akkasii nutilleen akka isin hordofnu, isinilleen akka nu hordoftan jechuudha. Gaafiin akkanaatti: mudannoo yeroo isin wajjin daleeydan isin mudatte, mudannoo gaddaa, Gadda. ta gammachuu Ta gammachuu jedhe. nuuf ibsa. Jechuun osoo daleeydanii waan itti gadditan. Waan itti gaddinu. No, like gaafa takka diraamaa dalaguuf turre. Akkamitti beektaa, namoonni jiru bikka adda addaa walitti dhufna ni beektaa, gisee diraamaa dalagnu. Baay'ee diraamaa kana namni qallaali dalagee isin fakkaata, amma nuti bikka adda addaa irraa walitti dhufnaa, isilii fangaanii kaa nama waliif fiddee gisee dhuftee saanni kutaa achi osoo dalaguu jirtu, saan kutaa cameraman si biraa deemaa, timeiin isaa sirraa dhumaa, diraamaa san jidduu dhiifneetti ni yaadatta. Diraamaa ati juusan irra guyyaa 3 waraabne diraamaa san. Hedduun aaree, and then osoo dalaguu jiru qacceen ija nagubattee diraamaa dhiifnee, qacceen bika qacceen akkana godhee active ture. Boo'uu qabdi. Lakkaan harki Bakka kiyya sanatti. Eeboo qaba. Harki kiyya akka dhugattu qacceen badee jira. Aan giseen ija qabadhu dachiin baddee. Maal akkana bar kisha keessa kaadhiiti, yeroo boo'uu qabdi sin jedhani muriiti as dibadhi jedhanii. Qaccee maa dibatte? Ennaan isin Bitaan ni jirti. Xabbita hin dibanne siin qanceen ni boochisti. Achirratti qaccee beeksisuu barbaanne. Actiin kee qaccee turee, garuu sila bar fiixa lamaan qabee nan tuqu. An waan ta'e hin beeku. Ijumatti nu friike. Gara kubbal. Sa'a takkaan banachuu dadhabee, ija maraadhee, iji na diimattee garagaltee likitti nu friike qacceedhaan. Baradoo itti goonee, maalitti goonee, waan meeqan fayyadu. Haa ta'u, mudannoo isirraa ni qabdaa osoo wajjin jirtanii? Sunis osuma diraamaa waraabnuuti. Yaa, diraamaa waraabu jirra. Isin akka hiking nama bira dhufee dalagduu wayiin akkas taatee dalagde bakka sanatti. Innaa jabanaati. Obseen jabanaa du'arraa deebi'a. Anaa hin. Tolchiim, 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 tolchiim. Obseen yoo beektan buna jaalatti. Jabanaa sana. Amma ta buna jaalatti irraa dhiisi. Ta'uma jabanaa sana hin. Numaatti fixaa. Jabanaan isii akka ilmooti. Jabanaa irraa fuunee achi Waan biroo inni taasisa sin jedhatti. Tolcha na explain. So jabanaa san itti dalagu turre, anaaf fatiyaa ture guyyaa sana. Jabanaa sana actii keessatti daffee daffee bunni irraa Yaa'uu yaa'uu qaba. Mucoon diraamaa dhiiftee jabanuma gad ija dhiibte. Jabanaa ta'e numa jette. Obsee qoy. Imagine godhati mee bunni ol tukkedhee kornisi tuquu jira. Achirraa isiin buusu qabdedhaan, yoo isiin buuste ni cabdi jabanaan duratti. Obsee fiddee. Cut godhanii diraamaa sun cut ta'ee jabanaan biroo dhuftee akkasitti dalagame, imagine. Jabanaan keessi hafee. Haaya, Obsee fi Kanaaf jabanaa. lubbuudhaan agarte hangarraa. Ni jirti. Ni jirti. Wallahi hedduu jaalatti jabanaa sana. Hedduu jaalatti. Ajaa'ibee, intal qoy jabanaadha wanti. Siif jabanaadha, anaaf jabanaa qofaa miti. Cut godheessise akkas godhe. Egaa mudannoon isaanii tana fakkaatti jechuudha, tan mudatamanii. Itti Hedduu jira garuu moortan bareeddonni. Itti aansuudhaan, "Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, gaafiin tiyya akkana jetti. Gaafiin tiyya guddoon Obsee fi Firahumaa takka walitti aartanii ni beekanii? Takka walii aartanii?" Ni beektanii. Aartanii ammoo namni dursee dhiifama gaafatu eenyu? Yoo walii aartanii jiraattan namni gaa walitti hin aarre. No, ni jira. Isaabeetiin beekaa garuu. Inni Isaabet. Guyyaa 3, guyyaa sadeenu namni dhiifama gaafate ana. Goobas. Sobe obboleettiti. Xiqqoon dirqama hangafaa. Hin jedhamu, like namni walitti aaree. Namni baduma isaatii ni gaafata. Badiisaati an badiisii illee taatee maal ni beektaa, nama takka wajji nyaadhee wajji dhugee isiin nama likitti bilja'u takka. Baduma isii faa irratti wallahi guyyaa lamaan gaafadhe dhiifama badiisii irraa. Maaliifi? Garaa na nyaatte bakka miskiina. Himiin. Tanuma bishaan itti dhuguu qabda. Na yaa badii isii irratti dhiifama ni gaafadha. Maaliifi? Ifraahim maanii malee jira. Boodee. Egaa garaa nama nyaatti beeka dubbiin. So maaliin Nama yoo nyaatteetti addamuun as qaabbate. Dubbiin hoo'isii dabaree isii qofa irratti miti, like saayibootaan kiyya hunda irratti. Amala keetirraa. Ee, ana mala kiyya so sanittuu laaftuu na godha, bikkee ani itti laaftuu sanin jee yaada. Nama kana wajji muramuu hin jaaladhu, wajji nyaannee Wajji time bareedaa qabnaa, wanni xiqqoon kun waan an dhiifama jiru maal irraa irratame. Amma dhiifama gaafattee ni beekta. Dhiisiree himtuuti gaa. So Hin darbina gaafachuu. Maata yaa Rabbi. So sanet waan isii qofa isa irratti hin ta'in. Waama isin lamaan Garuu jidduutti. as gaafadheen hin beeka beekte. No, amma maaliif hin jee dubbii tana, just in case namni saayibotaan qabdanilleen. Akka barnoota namaa. Koorni boonuun faayidaan qabu. Faayidaa Yoo amma namni amala kan qabaate gisa akkasii dhagama, maaliif oola ogguu dhiifama jechaa oolaayee. So ogguu akkasuma barbaaddii badiisii irratti badiisii fudhattuu jaamaa. Sanillee dhugaadhaa ni jira gisee takka takka, garuu waan takka kaatiin fix godhuu dandeessu, namni walitti taaree ka hojii nyaate addaa waan xiqqoo takkaaf walitti Adda walii adda hafuun hin feesisu. So Efraan gara laafeettiidha. Obsilleen akkasumatti garuu. But garuu anis gaafadheen hin beek. Inni ka haqa. Gamta akka hin Ni yaadatta obsee Efraa. Mee gurraan na himi. Ani yaadadhu. Jechuun badii itti wal gaafattan osoo hin taane. Yaa guyyaa kam? Yaa. Yaadatte reason wajjin qabna laallu. Bakka hayyaa isaan lachuutu wal gaafatanii. Yoo garuu irra dhiifama caalaa gaafachuu qabaatan Ifraatu gaafattee dhiifama mallee ni gaafataa. Isin lachuu wal gaafattan. So akkasuma feesisaa hiriyyaa jechuun kafana jiruuti. Hiriyyaa jechuun hiriyyaan waan akkatti laaftu takki immoo xiqqoon laalanii miti. Takki immoo yeroo dantaa bichaaf laalan osoo hin taane, hiriyyaa jechuun yeroo hunda hiriyyaadha. Hiriyyaa jechuun waan nagarree bakka family keetii olitti waan itti himachuu dandeessu jechuudha. Hiriyyaa ta'e waa hunda itti ibsattaa, rakkina kee itti ibsattaa, waa hedduu jira gaa waan hiriyyaa. Akkana isin hordoftaa fi kabajamtoota keenya, hiriyyaa warreen qabdan hiriyyaa dhugaa Rabbi isiniif haa kennu. Warri hin qabne. Warri hin qabne hiriyyaa dhugaa Rabbi isiniif haa kennu. Warri hiriyyaa dhugaa qabdan ammoo insha Allah jaalala hin qabne Rabbi isin jidduu haa kaa'u. Ammallee Rabbi walitti isin haa urgeessu. Amiin. Isin ganaa xixiqqoo babbareedduu tanaa. Akkana isin jennu hordoftaa fi kabajamtoota keenya, hayyee amma gaafiin itti aantu. Assalaamu alaikum ja'anii, wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Efraasiin ja'an. Ikraamii fi Obsee kam irra jaalatta, dhugaa Rabbi san himi. Gaafii akkamii? Of course, amma No, halagaaf halagaa fittee yaa am saayibaaf saayiballee hedduu jira miti, amma saayibaaf saayiba yoo walitti fidan yaa dhugaadha garuu. Garuu saayibumaaf saayibayyuu hin himin. Yoo ta'e Jaalanii himti yaa dirqama. Waan Yoo dirqama gaafii ta'e yaa meeqa nama gaafiin Ikraamii Obsee waan ta'eef, Ikraam obboleettiitii xiqqoodha tanii guddisee anaaf akka ilmooti, ammallee saayibatii alek saayibatii guddoon isiirraa eegale, so san gaafachuun qabdan ture. So Efraa egaa nama obboleettii isaa Obboleettii hiriyyaa isaatiin hin madaalu. Isiin obboleettii qofaa miti yoo like anaaf akka saayibaati. Maashaallah, Rabbi wal isin biraa dhiisu. Jaalalti teessan hedduu takka namatti tola, wallaahi laazim. Hedduu hedduu das na jaa, obboleettiin xiqqoo fi guddoon akka walii galanii bakka hedduu das jaa. Hedduu Obboleeyyan akkanaa Rabbi nuuf haa kennu, isinillee Rabbi isiniif haa kennu, warreen qabdanillee umrii dheertuu. Ati aansuudhaan akkana jetti. Gaafiin tun jajjabduudha gaa. Eessa na laalte garuu? Ana laalte bar. Akkana siin jaan. Obsee gaafiin tiyyatan duraa Obsee ibsuu. Abbaa mana keetii jechuudha. Isaa fi jeerii eenyurra jaalattaa? Jeerii miti. Dhibboota akkanaa miti. Sagalee miti. Ibsaa fi ati jechuudha. Fi Rabbi ilmoo isinii kenne Rabbiin ibsaa fi ilmoo ta'e kam irra jaalatta? Ati. Gaafa Rabbi sii kanatti insha Allah ta gaafatanii si gaafatanii. Ka gaafasi sana amma Amma ibsa feel godhuu ammatti amma feel godhuu hin danda'u because ilmoo hin qabu. Isa. Ibsaa garuu haa ammatti nin jaaladha. So gaafa ilmoon dhufte sana nin laala, ammaaf garuu my husband. Jiruu kiyya guutuu jeetta. Deebii bareedaa himu. Akkasuma ta'uu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafiin tiyya takkaffaan Ifrah Maamilee, maqaa abbaa keetii wajjin Ifrah Maamilee, obboleeyyan kee obboleeyyan meeqa qabdaa siin jaan? Obboleeyyan ka dubaraa meeqa qabdaa, ka dhiiraa meeqa qabdaa? Obboleeyyan kee keessaa nama akkaan jaalattu nuuf himtaa. Obboleeyyan kee hanga qabdu san keessaa ammoo tokko dhabi yoo siin jaan, eenyudha? Eenyu jechuun obboleeyyan kee nama hanga qabdu san bakka takka irra geessitee nama tokko bichaa keessaa filadhu yoo siin jaan, eenyu filattaa? Bismillah, maali namni akkanaa faamila adda facaasuudhaartu. Nama takka bichaa keessaa fili yoo siin jaan. Obboleeyyan dubaraa kan hin qabu. Obboleeyyan dubaraa shan hin qaba. Shan, si wajji? Waliigalatti Shani? ee, na wajji. Dubri bichaan? Yaa, na wajji shan. Wallaahi aan Ummaan tiyaa ilmaan torba dhaltee. Yaa, ummaan tiyaa ilmaan torba dhaltee. Afur abbaa biroorraa, sadii nusi jechuu, ana hangafa. Abbaa kiyyarraa Rabbi rahmataa godhuu fi. Ani amma sadii uumaan beeka. Sadeen. Ashaa Ashaa kaa egaa. Yusuf. Sii fi dhalaa bichaan Oh, baana yeah. bara. Dhalaa bichaa sii fi Ifraa fi Ashaan beeka. No, ummaan tiyaa. Dhalaan biraa ni jirti. Yaa, dhalaa sadii qabdi. Abbaa biroorraa nurraa immoo dhalaa lama. Ammallee nuti waliigalatti torba, garuu abbaan kiyya ta'ummaan tiyaa dhalte torba. Ta abbaan kiyya haalarraa dhale jira haadha biroorraa. San wajji saddeet. Saddeet. Sanillee dhalaadha. Maasha Allah. Takkaa hin agarree garuu inshallah like amata dheeraaf siimee ture barbaadu ture, by the way argadheetin jira. Asumattu amata dheeraan barbaadu ture, wallahi hedduu like abbaan kiyya Yaa, hedduu. 2020 du'ee ture. Amma 2025 amata 5 almost. Gaafas irraa eegalee barbaadu turre, unoo dheengaddaan argadhe. Asuma Amata jirti silaa? Kaakumatti argamte. Dhalaadha, amata 11 takka argeen beeku, garuu isii waan xiqqoo taateef hedduun fedha, like baruun fedhaa, jaalala obboleettii guddoollee waan hin argineef. Agarsiisuu Yaa. feeta. Garuu obboleen kee hunda hedduun jaaladha. Taanillee garummaa tiyaanillee Ashaa qofaan argee, obboleessa guddaan qaba hangafaa takka argee hin beeku, obboleen guguddoo lamaan qaba argee hin beeku. Isaan hunda like jaalala obboleanii wajjin qabnu, garuu hedduun fedha. Obbolaan hedduu waan faamilii hedduun jaaladha. Maasha Allah. Garuu filachuu natti ulfaate, kana biraa yoo naa dabalta. Maaliif amma Yaa. no, amma maaliif ni beektaa? Taanillee jaalas filuu hin danda'u. Filuu hin Hundinuu dandeessu, dhiigaa nama ni argadhu ulfaata ni beektaa? isaa. Sannaa So saniifuu hordoftoota fi kabajamtoota Obboleeyyan hin filamtu. keenyaa, obboleeyyan hin filamtu. Keessattuu obboleeyyan gizee akkanatti haadha biraa abbaa biraatirraa ta'e namuu itti dhagahamaa jechuudha. Akkana isin jira, hordoftoota fi kabajamtoota keenya, mee isin anaa gaafii isin gaafatan maanta gaafii hordoftootaa waan Fittee? falkaataa hedduu waan ta'eef, gaafiin tiyya immoo isin yeroo diraamaa daleeddan jechuudha. Yeroo diraamaa daleeddan takka diraamaa takka osoo diraamaa dalagu jirtanii mudannoon isin mudattanii jira, diraamaa karaa wannaa osoo hin taane karaa kaameraatiin? Gara kaameraatiin yaa, ni jira. Osoo waraabu jiru seetanii faa Ni jira. Daleeydanii faa if dhabu. No, amma diraamaan kun ni ulfaata bar dalaguun. Ni ulfaata. Kaameeraa dhabu jira. Akka bakka akka itti feetu si ta'uu dhabuu danda'a. Akkamiin beektaa? Diraamaa kana idea kana gizee fiddee idea bareedaa fidda, garuu akka itti feetu siif hin dalagamu. Actiin akka itti dhufu siif hin ta'u. Kaameraan like kaameraa babbareedaa jira, waan hedduu jira. Kanneen ati mudannoo hedduu jira. Osoo ati jirtu kaameramaan takka qaba. Abdii jedhama. Abdii isaa. San share goona nuti hundinuu. Like amata dheeroo hojii daleenye abdii namni hundinuu share godha, so isa eeggachuu diraamaa kana. Yaa, warafaa eeggataa amma torbaan kan yoo nam takka waraaba akkas akkas diraamaan guyyaa takkatti hin dhumu, namni kun yeroodhaan si dhufuu danda'a, yeroodhaan dhufuu dhabuu danda'a, so. Diraamaa takka gisee wanta gootu namni siif hin dhufu. Namni siif hin dhufu. Namni hedduun arga. Maaliif yoo like harka wal bira kaachuu qabda. So harka bika kana amma maybe waan ati naa kennite, idea ati naaf kennite naaf hin ta'u faata. Garuu yoon hin dide, next time naaf hin dhuftu. So, Dirqama dalaguu qabda. Wanni dalaynuuf illee like ni jiraamte, namni hundinuu gaa maallaqa fedha. So Maallaqa. Harka ani ofiiti yaa akka kayyatti maaliif dalaguu jirta maallaqa? Yaa, no, dhugumaan dubbadha yaa. So harka ol bira kaatteetuma dalaguudha wanni kun. Sa sa. So sanneen na aarse, hedduu na aarsee, diraamaa dhiisaa. Ammallee abdiin hedduu takkaa galatoomu. Asumaanillee amata dheeroo hojii dalagnee, wallahi takkaa nama muufachiifnee, saa takka takka namni walitti aaru ni jira, understand wal gootee wal bira dabartanii beektaa. Garuu wallahi mucaa takka share goona nuti hin jiru, inni sanuu kaameraa takka qabaachaa, so wal eeggannaa. Ati mudannoo waan hin himne hedduu jira. Like Hedduutu waan jira, sa. Ka private see mala hedduu jira. Hedduu jira, waan hedduu. Maaliif private hin baaftu? Waan hunda ni beektaa, waan hedduu jira. Maybe anaaf ati haasa'uu ni dandeenya malee namni namni hundi asirratti beekuu baasuun qabu. Yaa. Hayyee, ammaan sana ammoo gaafiin siita lammadaa akkamitti jaalala ati obseef qabdu akkamitti nuuf ibsita? Akkamii ibsuu dandeessa? Jaalala. Obsee Jaalala isii akkamitti akka ibsuu dandeessu nuuf hordoftootaafis nu ibsa. Okay. Obseen siif maalii gaafii jedhamtu? Yaa, obseeni dhugaadha, an nama an saayiba hedduun jaaladha. Dhalaa, like dhalaa yoo walitti dhiyaadhe ofirraan amanaa. Hamtuullee namarratti hin barbaadu an. Nama like guututti nin amanaani. Hedduu takkaan jaaladhee, hedduu like ani si dhiyaadhee dhaluma taanaan share yoo mistara kee xiqqishoo share noo jigoote na cabsattee. So an amma isii malee osoo san ta'in nama dhalaa sodaachuun eegale. Mistara kee yeroo itti cabsattee na cabsattee. So like obsee akka obboleettiitti itti ilaala. Amma akka waan addaa banneef osoo hin ta'in duraaniyyuu isiinuu ni beekti. Ummaan ta'ee isiin na amanti, takka ala na amantee hin beektu, alaan bulu mana isii. Bulteen beektu baay'ee duraan. Mana isitti min ala bulu eegale, like isuma biraan bulu. Ummaan ta'ee hedduu takka jaalatti hedduu. So ammallee rabbi dhee gandi isaanii mooyalee, gandi kayyallee mooyalee. Boorana share goonee. Afaan walii gallaa. Ammallee isinillee no time wanni almaani wanni natti jabaatu memory nama hojii dabarsee an akka naaf akka jaalalaati. Waan takka nama hojii dabarse nama inni irraanfannee. So jaalala isii yoo ibsee, like akka obboleettitti, akka saayibatti, waan fedhe ishee yeroo yoo godhee hin sodaadhu, nama agartee mistira biraa kaachuu danda'u. Isinillee ammallee more gisee mistira dhalaan mistira family takka jabaatu. Yaa, yoo gatteenyee bikka takkatti mistira family kana share gootee wayii sirraa buha. So sanuu waan guddaadha. Saa akkanatti like dhala akkasii argachuun ni ulfaata. Dhugaadha, saayiba hedduun hin qaba. Saayiba hundaafuu an bikka adda addaatiin qaba. Like isiilleen bikka addaati, anaaf wanni naaf si jijjuu jiru asumatti hafa. Bikka durallee asumatti hafa. An nama uf dhaaduuf osoo hin ta'in, like an namaan barbaachisaa, like nama dhageeffatee nama rakkoo namaa namaaf hin danda'a likkitti. Maashaallah, tabaarakallah. Jaalaltii isin waliif qabdan tana bakka ta'e jaalaltee nuuf ibsite isi. Yanaa ibsi. Ibsi mee, faarsi mee, gista si faarsi mee, wal faarsaa gista qabe. Isa akkanu jiru. Ifraan the first itu miskin. Maashaallah. Sana ammas like nama gartee waa dhuffachuu hin beeku. Maashaallah. Asitti rarara rarara nama oyi akkam akkan tokko gartee nama akkasii hedduu gorsaan yaa namatti waa hunda argaa himaa hin deemin hedduu sin jedhame, hedduu hedhaan hedduu gorsaanii waan akkasii mistira eeggadhi, like even ibsaan faan ta'anii ምናምን በቃ ሳይቡና akka walitti qabamne mistira ምናምን hin beektu, waan naa himuu qabdu san achuma teessee gilbit, like በቃ hanga ibsaanu saayibni tattatu waan dhofatan hin beektu kan jiru takka እና bakka sana hedduu takka gilxiidha, hedduun jaaladhaani. Mistiraan ni beekta, like mistira an waan takka takka jira kaisiif mistira naaf mistiratti ilaalu. Kunoo mistira jira, garuu mistira like. Mistira haa jechuun ati mistira san dhugaa san dhabii san. San qobaadha. San qobaadha. Garuu waan takka an waan irra hedduu seriously wal laalu, an qalalitti ilaalu. Qallaa ilaalta waan hedduu san. Yaa, akkasii. Timeiin ani sitti argisanas timeii hedduu like saayiba barbaadu takka ture, yeroon sunini saayibas hin qabu ture, ni beektisiini dhalatti illee dhiyaachuu hin fedhu maninnaa yeroo sanatti saatii an dhalaadhaan hedduu miidhamee kufee taa'isan dhala hin fedhu ture. Isiin like ofinna qabdee yoo laalu ምናምን nama nagaa takka gilxiidha በቃ ምናምን ni jiraa miti, openii taatee na dhiyaattee walitti dhiyaannee saayiba jennaan saayiba close sana even. Bakka ni jiraami waan obboleeyyan kee wajjin hin goone takka hanga wajjin goonu takka. Yaa guyyaa takka dammoo nyaataa jijjanne osoo mistira family keenya walitti haasofnu, like waan gara gara hankeetii haasoftu, like nyaanni dhufe taa'u jira, nuti bo'oo jira hin jirru, like isiin mootii anni bo'oo hin jirru, ni yaadataa? Yaa nyaanni sun qabbanaa'ee minaamin እና like namni akkas open ta'ee yeroo jalqabaatiif itti haasa'ee obboleettii tiyyaan alatti isiidha. Mashallah. Hedduu bakka guddaa qabaa fi I love you so much. Mashallah, hedduu tokko das jedhanii, hedduu hedduu das jedhanii, hedduu hedduu garaa nama nyaatanii gizee story isaanii haasawanii. Ani Ammas by the way nuti yoo waliin dhufnu, like even timeuma waan nama itti haasofnu qabna. Mashallah. Never, bakka time waan namaatu itti haasofnu qabna. Wallahi. Life keenyas waan nama hin haasofne. Ammas amma yoo lagarru ekileen akkas ta'eerra life keen ka dabre guyyaa akkasii sanni yaadata, guyyaa akkas rafne sanni, guyyaa like akkas turre akkas yaadan. Yeroo sanatti illee dammoo bakka waanuma keenyaa, waa'ee keenyaa, waa'ee family, hedduu waan family haasofna, hedduu jijjiiramuu feena, hedduu Dhalaan wal argine bakka dhalaa family, like nama familyf. Isiin Mataa hedduu family yaaddii, obboleeyyan isii yaaddii, anis akkasii wal argannes yeroo sanatti galee hedduu bakka haasofnaa minaamin nagarannaa. Rabbi waliif isin haa ammallee inshaallah jaaladhuma hin qabne isin jidduu haa kaa'u, akkanumatti walitti isin haa dhiyeessu. Maaliif namni tokko kan wal jaalatu gizee walitti dhiyaate nutillee hedduu das nu jaa, wallaahi laazimu. Maaliif namni wal jaalatu wal kabajuu addaa fagaachuun ni ulfaata akka kiyyatti jechuudha. Ati kabajjaa isii qabdi taanaan, isiin si kabajji taanaan, wal jaalattan jaanaan, jaalaltii gam tokkoo mudhii nama kutti. So saniifuu namni lachuu wal jaalatee walitti dhiyaachuu qaba. San dhugaa keetii bika kanatti like namni takka time sii kennee, attention sii kennee, siyoos nama sanirraa dhabde ta'u. So namni hundinuu bikka hundaaf saayiba qofatti osoo hin ta'in familyllee ta'u, jaarsallee ta'u, jaalaltummaanu balanceiin bareeddi. Balanceiin bareeddi. Akkas isin hin jenna. Gaafiin tiyyatti faafuftuma isinirraa hin dhaaba. Akkuma nuti das nu jedhee jira. Story ajaa'iba ajaa'iba isin yaadachiise. Hayee, gaafni isin walitti boochanii jira. Walitti boochan jechuun waa'ee family osoo hin taane ifumaaf walitti boochan, bakka walitti boochan. Yaa. Gaafa wal lollee walitti aarree walitti araaramnu. Walitti araaramne. Walitti boochan. Obsee namoota. Adda deemnu bar bedrooma takka seenti, bedrooma takka seenaa. Anis cufattee bu'aa, isinis cufattee bu'aa. Namni illee waliin nu araarsu. Waan dasisi jedhu namni illee walitti nu araarsu, anumaaf isii walitti araaramaa. Ibsaanis jidduu keenya seenu. Saayibummaan ta'e like nyaata akkan afaan keessaa wal fuunee akkasii waliin nyaachuu turre. Hedduu takka hedduu life bareedaa takka dabarsine. Innaa garuu ni boonnaa, boonnee boonnee bakka like Seef takka namuu irraanfattan. Irraanfanne sa'aatii gabbaatanis gabboo kaane nurraa galtee miti, dhiifama waliin hin jedhu. Asuma haasaa keessaa bakka walitti deebina midhaan normaluma haasaa. Guyyaa takka gaafa khaliifamas gaafadhe jette, achi gubbatti sitti balleesse minaan jettee gisa siin imummaan buufte. An imummaan na duratti hin buusin. Imummaan arginaan ani siifin fixa. Nama dura uf dura sii qabu like dura ture. So yeah, ni jiraatu wanni. So waan no saayibaa keessa baru wannuma jira, like waan hedduu jira. Wali bo'oon waanuma xiqqoodha. Like, yeah. Memory an akka keeyatan memory nanaaf. Memory bareedaa, waan guddaadha. Maashaallah, tabaarakallah, hordoftaa fi kabajamtoota keenya, gaafii fi deebiin ila arraan ammaan tana isin godhu jirru, ila ammaan tana isin dhiyeessine akkana fakkaatti. Gaafiin isaaniitillee deebiin illee hedduu namatti tolti. Maashaallah, tabaarakallah. Haggama xumuraa geenyee jirra. Wanni dhaammattan takki immoo akka Obsee fi Ifrahaatti wanni dubartootaaf dhaamtan yoo jiraate, wanni isin barumsa takka hambisuu feetan yoo jiraate, asumaanuu carraa isiniif kenneetiin jira, dhiyaadha. Haaya. Jira. Yaa dhabamu. Fi yaa dhalaadhaa fi wanni an gama kiyyaan isiniif dhaamu, ilma namaa like waan fedheefu ta'u itti hin kenninaa takkaffaan sanii. And then lammaffaan immoo talent qabdu like ittiin qaanfatin. Talent takka yoo qabatte gabbaafadhu. Maaliif talent jiru sirra jiru dandeessu, waanuma xiqqoollee taatu talent waan itti uumamaan rabbi si kenne waan ta'eef sodaatin ni gabbaafadhu. Sadaffaan immoo yaa akkuma jirutti akka obboleettii musliimatti salaataan isiniif dhaama. Yaa salaati kun yaa durallee like namatti ni jabaataa, garuu waan xiqqaadha ni beekta, waan guyyatti hogguu 5 salattu. Nallee na dhibu ture, experience kee isiniif himu jira. So garuu yoo imaanii isinirraa gabbuhee ofirratti qabee, imaanii namaa kun gabbuhaa matatti hogguu 3 faa sirraa gabbuhaa ni beekta. Kan inni isinii dhaamu, yoo wacdii dhageeffattan, waan akkana kana gisee dhageeffattan, waanuma qabrii kanneen dhageeffatan, wallaahi naa mana yoo salaatii isinitti jabaate dhageeffadha. Waanuma salaataa, waa'ee qabrii gisee dhageeffatan nu barbaachisa. Ammallee gisee periodiin dhalatti dhufee osoo ofirraan dhiqeen baatitti ati dhalaan irreettuu ni itti jabaata. Egaa dhiigitti dhufee dhiiga san dhiqatti salaata sanitti dhalaa irra hedduu salaata dhorkaa. Garuu sheexaana ofirraan haaraatii kaatii dhiqadhaatii yaa salaata jabeessaan isin jaa, galatooma. Maalin jedha? Maal dhaamsa? Wanni akka jechuun waan gorsa takka waan dabarsuu feetu yoo jiraate dubartiidhaaf. Dubartiif osoo hin taane ilmuma namaatiif jechuudha. Ilmuma Wanni akka namaatiif. gorsaatti nama gorsuu feetu yoo jiraate. Okay. Ilma namaatiif. Wal jaaladha. Wal kabajaa. Bakka wanni guddaa wal jaalachuudha. Jaalal rabbiin nu jidduu haa kaa'uti. Sanaa itti aansuudhaani rabbiin gara diina islaama sanaa fidu. Amiin. Amiin. Wanni guddaan addunyaa tanarratti tana. Yaa san hedduu gammaddan. Mashallah, tabarakallah. Akkan isin jiran wanta keenya hanga sagantaa biraatti walitti deebinutti nu faana turaa isin jenna. Bye bye. Bye.